yaa'ittaa nutti ilaalla jedhamee yoo darbate murteen fudhatamu maali? Waluma fakkaata xiqqoo ishee adda addummaa kan qabaatu maalidha yoo yaada keenya fudhatan itti waamamni keenya siinodoosiidhaaf ta'eetoo tajaajilichi keenya itti fufaadha waliigalteen paartiin birootis jiru nuuf raawwatamanitti itti deemuu dandeenyadha lakkii guutumaan guututtuu raawwannu yoo jedhan immoo bu'uuraan dheengadda ibsaa tureen harreen fo'aa kutte jennaan ofittuu gabaabsiteedha nuyi garuu tajaajila keenya itti fufnadha irra caalaa inumaayyuu kana dura kan waadaa gallee ol mandeetiin guddaan bardaniin guddaan nurratti gatameera jechuudha itti gaafatamummaa akka qabnu irra caalaa sense of responsibility dhaan tajaajila naannoo Oromiyaa jiru kana abbummaadhaan kan itti deemnudha. Maaliif qe'ee keenyatti tajaajilicha akka galman geessisni kan nu dhorku hin jiru. Maatii keenyaaf tajaajilicha akka galman geessisni kan nu dhorku hin jiru. Amantii keenya keessatti mana kiristaanaa keenya keessatti immoo ammas abbaa akka hin taane kan nu dhorku gonkumayyuu hin jiraatu. Hayyamummaan uummataa jiraannan uummanni isinan simadha maaloona tajaajilaa otoo jedhu lakkii abbootiin nuuf hin hayyamnee jennee wanni harka marannee teenyuuf hin jiraatu. Bakka uummanni diimaandii nan qaba jedhu hundattiyyuu dhaqqabnee fi tajaajila barbaachisaa ta'e kan kennu nu ta'a. Kana olis immoo humna itti muudama birootillee yaadnu nu laachaa jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf abbootiin amma muudaman gahaa miti Oromiyaadhaaf. Waliigaltee irrattis ni jedha abbootiin biroos akka muudaman kan dura muudamaniin ala jechuudha 25 ala jechuudha. So isas itti deemuu dandeenya jechuudha. Muudama abbootii keenyas irra caalaa mirkaneeffanne warra haaraa muudamuu qabanis itti yaadnee bakka haaraa fi bakka duwwaa ta'e hundayyuu guunnee cimsinee otoo namas taane kan itti fufnu ta'a malee waan nu miidhu waan qabu natti fakkaatu. Nuyi kana duras kan pend goone poos kan goone buuruman kana duras kaasaa tureen lakki nagaa haa buusnu araara nutoo ta'e wayyaa waliigalteedha nutoo ta'e wayyaa yaadonni jedhan waan dhufaniif yaada sana fudhachuudhaaf malee lakki yoo jedhame immoo wanni duubatti nu harkisu gonkumayyuu hin jiru fedhii guddaatu jira. Ummanni bar baay'eetti nu barbaada bar. Ummanni bar nu komachaa jira bar. Ammana iyyuu turuu keenyan. Waliigaltee kana iyyuu fudhachuu keenyan bar ummanni nu komachaa jira bar. Harka siinodoosii kanarraa muudama eeguu keenyan bar ummanni nu komachaa jira bar. Maaliidhaaf of hin dandeenye maaliidhumaaf yeroo hunda hirkattuu taanaa jedhanii too bar warri nu qeeqan bar hedduudha bar. Gaafii uummataa sanaaf deebii laanna malee wanni taanu jiru. Inumaayyuu irra caalaa uummata keenya waliin tokkoomnee fi waloomne tajaajilicha lafa qabsiisna malee wanni nu miidhu gonkumayyuu hin jiru uummannis kanaaf of qopheessuu qaban jedhan. Egaa yaa'in siinodoosii kana egaa ajandaa garaagaraatti kan irratti mari'atamu ajandaa hedduus mari'achaa jira akkuma jalqaba kaastee kan gurguddoos kan ta'e xixiqqoos kan ta'e walumatti mari'achaa jira tarii waan siinodoosiin irratti mari'anne immoo baamee yeroo gabaafamu ni mul'ataati kan akkamiin ilaaltame. Egaa kuni duraan dursee dogoggoradha. Egaa kana kan godhaa turan baay'inaan barreessan siinodoosii Biitsuu Abuna Phexros kan jedhamanii ni jiru. Waa lama irratti keessattuu kana dura sooshaal miidiyaa irratti barreessan ture. Waa'ee tokkummaa siinodoosii mari'annee jirra. Kana booda siinodoosiin gargar hiramu hin jiru yaada jedhu irratti mari'annee walii gallee jirra jedhan. Abbootii yoo gaafatu immoo lakkii ajandaa kana irratti gonkumayyuu mari'annee waa'ee tokkummaa siinodoosii wanti ka'ee hin jiru jedhan. Inni biroo hagara sibkatoonni yookaan immoo biyyoonni lallabaa ja'a cufamanii jiru kan jedhu irratti mari'annee jirra jedhan. Lakkii hagara sibkatiin cufamee jiru. Isaan gaa kana kan kaasan maalidhaa fi biyyoonni lallabaa ja'a cufamaniiru kan jedhu kan kaasan sababa muudama abbootiitiin sababa sochii siinodoosii Oromiyaatiin rakkoon guddaan uumamee tajaajilichi iyyuu guutumaan guututti dhaabbatee jira kan jedhu agarsiifachuudhaaf akka itti toluu fi kana kan kaasaa jiran. Egaa kun immoo mataa isaatiin maalidhaaf kakaasaa jira warra nubatiin immoo fincilaaf kakaasuu danda'a mormiidhaaf kakaasuu danda'a warri muudama kana nubatiin akka waan dogoggora ta'eetitti akka isaan hubatan sammuu isaanii keessatti sanyiin taan facaasuudhaaf ibsatti fayyadamanidha. Kana immoo siinodoosiin jedhee yoo jedhan nama gaddisiisa. Waan siinodoosiin hin jedhin saniinuu abbaa tokko paaphaasiin tokko ethical standardii ordinary person irraa eegamu ol ethical standardii extraordinary ta'etu isaan irraa eegama. Garuu kana hubannoo keessa otoo hin galchiin naamusa kiristaanummaatiin ala waan kana irratti waan hin jedhamin jedhame jechuun isaanii mataa isaatiin dogoggoradha kan jedhudha. Kana nani kaasuu barbaadu. Keessattuu waa'ee tokkummaa siinodoosii yoo kaasan siinodoosiin tokko ta'ee jira. Kana booda waa'ee siinodoosii lamaan haasofnu jennee koree filannee bakka bu'oota keenyan isaan deemanii mootummaa akka dubbisan walii gallee jirra kan jedhudha kan isaan kaasan. Kuni mataa isaatiin rakkoodha. Waa'ee tokkummaa siinodoosii yoo dhuguma isaa yaaddeesse gaafii muudamaa haa deebisan. Rakkoo bakka bu'iinsaa haa deebisan. Abbootiin haaraan immoo kan dura muudamaniin ala isaa muudaman jedhameera. Oromiyaa irraa warri dhiyaatan jiru kaandideetonni isaan kaadhimamtoota kana fudhataniitoo haa mirkaneessanii haa muudan.
kana gochuu gaafa danda'an waliigaltee irratti wantoota tumaman gaafa raawwachuu danda'an dhaabbilee afuurawaa sadarkaa gurguddaa jechuun dhaabbilee olaanoo jechuudha. Dhaabbilee barnootaa olaanoo gaafa dhaabuu danda'an Oromiyaa irratti warra jiran immoo rakkoo Oromiyaa irra jiru bifa furuu danda'uun gaafa gurmeessuu danda'an caasaa hawaasa qubee jenereeshinii kanaaf ta'uu danda'u gaafa dhaabuu danda'an mana lubummaa Oromiyaa gaafa dhaabuu danda'an gaafa Sinodoosiin tokko ta'a jechuudha. Jechuun tokko haa ta'u jettee waan labsiteefi miti tokko ta'e jettee waan dubbatteefis miti hojii dhumti isaatiyyuu hunda hammachaa waan jiruuf rakkoo Oromiyaa qofa miti kan Tigraayis ka'ee jira isa sirnaan solving goone gaafa kanneen solve gochuun danda'amu practically qabatamaadhaan hojii Sinodoosii tokko godhu hojjechaa jiru jechuun ni danda'ama. Garuu waa'ee tokkummaa ba'anii otoo kana raawwatin haasa'uun mataa isaatiin waan gatii hin qabnedha waan namootas dogoggorsuudha. Nullee gaafiin gaafanne ittuma dhiifamee bakka muudamni abbootiittis ittuma dhiifamu rakkoon qabu jenneetoo akka waan achi keessatti liqinfamne wayii kan fakkeessuu fi hordoftoonni keenya misunderstand akka nu godhan kan godhudha. Kanaafuu nuyi Sinodoosii gargar hiruudhaaf karoora hin qabnu. Sinodoosii tokko gargar hiruudhaaf yaadas hin qabnu karooras hin qabnu garuu immoo manni kiristaanaa tokko kan taatu hundayyuu gaafa hammattedha muudama abbootii dhugoomsuun yoo danda'ame dhimmi tokkummaa Sinodoosii baay'uma eeshuun ta'u hawaasa hundayyuu afaan isaatiin tajaajiluun yoo danda'ame hawaasicha hoogganu kan afaan hundaayyuu dubbachuu danda'u ramaduun yoo danda'ame aadaa hundaa eenyummaa hundaa qaxxaamuruun yoo danda'ame tokkummaan Sinodoosii practically waan mirkanaa'uu fi lallabni kunis labsiin kunis hin barbaachisu kanarrattis waa'ee tokkummaa Sinodoosiis hin mari'anne otoo ajandaawwan kanneen garuu sirnaan xumuramanii jiraatanii innumtu mataa isaatiin akkuma qulqulluun paatriyaarkichi jedhan nagaa buusuu ni danda'a nagaan immoo tokkummaa akka argannu nu taasisuu danda'a yaada jedhuun qaba egaa waan hin jedhamne jechuun kan barbaachiseef gaa hordoftoonni misunderstandingii keessa akka seenaniif dogoggoranii ilaalcha hin taane keessa akka seenaniif warri muudama abbootii kana onneedhaan deeggaran akka abdii kutataniif kana booda gatiin qabdanii abdii kutadhaa'ii nuyi waliigallee jirraa maal kan jedhu sammuu namaa keessatti uumuudhaaf jechuudha. Warra immoo isaanii deeggaraa turaniif akkamitti tokkummaa uumuu dadhabdan jedhanii akka isaan hin qeeqneef kun assaayimentii keenya ba'annee jirraa tokkummaa uumnee jirraa jedhanii mormii isaan irratti dhiyaatu ofirraa gab gochuudhaaf odeeffannoo akkanaa kanaan immoo al tokko mormiinis fincillis akka ka'u gochuudhaaf hordoftoonni keenya muufaatii kanaatiin akkamitti muudamni abbootii bira darbamee tokkummaa mirkanaa'ee maal ta'e maaliidhaaf jedhama jedhaniitoo rakkoon adda addaa akka uumamu gochuudhaaf yoo yaadameen ala mana kiristaanaatiif garuu kan fayyadu miti bu'aa poozitiif ta'es kan nuuf fiduu miti. Egaa dhuma kanaan wal qabatee mana lubummaa fi Sinodoosii gosaa yookaan immoo zawga kan jedhamu tokkummaa mana kiristaanaa diiguu jechuudhaan waldaan Phexrosaawiyaan ibsee jirati. Sana akkamiin ilaaltaati? Baay'ee na ajaa'ibe barreeffama kana yoo nan argu jechuudha. Nuyi barri sabarratti miti kan hundoofne amantiin keenya amantii ortodoksiiti jechaa jirra. Amantii irratti kan hundoofne garuu immoo biyyatti jiraattu caqafamuu qaba. Fakkeenyaaf Itoophiyaa irratti Sinodoosiin jiru Sinodoosii Itoophiyaa jedhamee mana kiristaanaa Itoophiyaa jedhamee ibsama. Itoophiyummaan amantii miti baay'ee. Itoophiyummaan bakka iddoodha ji'oogiraafikaal lookeeshinii keessa agarsiisa. Mana kiristaanaa Misraa jechuu ni dandeessa. Mana kiristaanaa Misraa yoo jettu amantiin Gibxi jedhamu hin jiru. Garuu bakka sana ni ibsa ji'oogiraafikaal lookeeshinii sana ni ibsa. Ji'oogiraafikaal lookeeshinii sana waliin dhugaadhaa afaan jiraachuu danda'a, aadaan jiraachuu danda'a, eenyummaan jiraachuu danda'a, seenaan adda addaa jiraachuu danda'u. Kanneen hubannoo keessa galchuudhaan tajaajilu akka qabdu sitti agarsiisuu ni danda'a. Egaa kanaafuu akkuma mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa jedhamee mana lubummaa Oromiyaa yoo jedhame rakkoon isaa maalidha? Ji'oogiraafikaal lookeeshinii isaa ibsuun yoo danda'ame rakkoon isaa maalidha? Rakkoon inni sabab sablammoota biyya kana keessa jiraniin dhaabbilee amantii ji'oogiraafikaal lookeeshinii ibsine yookaan immoo saba sanas ibsine yoo agarsiifne rakkoon isaa maalidha? Mataa isaatiin barnoonni mana kiristaanaa eenyummaa wajjin kan wal dhiitee jedhanii gaafachuun barbaachisaadha. Amma jarri kuni eenyummaarraa niwutiraal yookaan eenyummaarraa dhiqamu as a default ilaalu. Eenyummaa ibsuun immoo akka waan rakkoo ta'eetti ilaalu. Kana Kiristoos nu barsiisanii Kiristoos yoo waamamu bar lookeeshinii itti dhalatee fi guddatee waamamee bar የናዝሬቱ ኢየሱስ jedhameetu waamamee bar. Waayizoo Phexros bar namicha shibaa sana yemmuu fayyisusu maal jedheen ani birriif warqee hin qabu jedheen waan hin qabu garuu siifan kennan jedheenit maqaa Iyesuus isa Naazreetiin kayitii daddeebii jedheen. Iyesuus maaliif Naazreetiin ibsame jechuu ni dandeessa? Bakka dhaloota isaati gaa. Kanaaf bataskaanni maaliidhaaf Oromiyaadhaan ibsamte jechuu ni dandeessa?
akkuma bataskaan Itoophiyaadhaan ibsamte Oromiyaadhaanis yoo ibsamte maalidha? Ruutisinitti maagaa xumuraattiin wajjin tura. Murteen yaa'ii Sinodoosii Bataskaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatiin darbee waliigaltee kanaan dura gaame kadiiguu fi gaaffii uummataa deebisuuf kan hin dandeenye waan ta'eef hin simannu jedhan kutaaleen lallabaa garaagaraa Oromiyaa. Bu'uura waliigaltee kanaan duraatiin yaa'ii Sinodoosii torbaanota lamaan darbaniif taa'amaa tureen muudamni Phaaphaasota Sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootaa raawwatamee ture mirkanaa'ee murtoowwan dabalataa gaaffii uummataa deebisuuf dandeessisan ni darbu jedhamee eegamaa turus yaa'icha irratti waliigaltee irra gahamuu hin dandeenye. Sinodoosiin Bataskaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa muudama Phaaphaasota 26 raawwatame simachuu diduudhaan Oromiyaadhaaf Phaaphaasoti 7 qofti akka muudaman murteessuu odeessa arganne ni mul'isa. Ihuun Ingidaa gabaasa bal'aa qaba. Yaa'iin Sinodoosii Bataskaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa gaaffilee hordoftoota amantichaa Oromiyaa, Tigraay fi sabaaf sablammoota biyyattii biroo irraa dhagahamaa turan irratti mari'atee furmaata laata jedhamee eegamaa ture. Murtoo gaaffii uummataa deebisuuf hin dandeenyeen xumuramuu hordofee kutaalee lallabaa Bataskaan Ortodoksii Oromiyaa keessatti argaman irraa mormiin cimaan dhagahamaa jira. Keessumaa muudama Phaaphaasotaan wal qabatee muudama Phaaphaasota 26 Sinodoosiin Oromiyaa fi sabaaf sablammii kana dura raawwatanii mirkaneessa jedhamee eegamaa kan ture. Yaa'iin Sinodoosichaa Oromiyaa Phaaphaasonni 7 sabaaf sablammiif Phaaphaasonni 2 qofti akka muudaman murteessuu hordofee mormii jabaan isa mudataa kan jiru wayichaa ta'u Sinodoosiin kun rakkoolee jiraniif furmaata sirrii kaa'uu dadhabuun Bataskaanni Tigraay illee gara Phaaphaasota mataa ishee muuduutti akka ceetuuf karaa banaa jira. Murtoowwan Sinodoosiin Bataskaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa dabarse murtoo haqaa waan hin taaneef fudhatama hin qabanii kan jedhe kutaan lallabaa Wallagga Lixaa murtoo Sinodoosichaa kan hin simanne tahuu ibsa baaseen beeksisee jira. Murtoo kanaan Sinodoosiin Bataskaan Ortodoksii waliigaltee kanaan dura gahame diigee jira. Qabxiileen 4ffaa fi 6ffaan cabaniiru kan jedhe kutaan lallabaa Wallagga Lixaa. Kana waan ta'eef Phaaphaasonni kana dura Sinodoosii sabaa fi sablammiin muudaman hatattamaan gara bakkatti ramadamaniitti imaluun gara hojiitti akka seenan gaafatee jira. Amantoonni godina Buunnoo Beddellee gama isaaniin ibsa baasaniin tokkummaa mana amantaaf jecha waliigalteen muummicha ministeeraa biratti kanaan dura taasifame akka raawwatamuuf murtoo Sinodoosii Itoophiyaa eegaa turree jirra. Garuu Sinodoosiin kun saba tokkoon haguugamee haqa dhiisee murtoo shiraan xaxame waan murteesseef murtoo hafuura qulqulluutiin geggeeffamedha jennee simachuuf hin dandeenyu jedhan. Kanaafuu jaalalaa fi yaada hafuura qulqulluudhaan jiraachuu barbaanna waan ta'eef Paatriyaarkiin Sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammoota Itoophiyaa akka nuuf muudamu gaafachuuf dirqamna. Ammaan booda kan bullu mana lubummaa Oromiyaa yookaan Sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammoota Itoophiyaadhaan malee qaama kamiifiyyuu kan hin bulle ta'uu mirkaneessinaa jedhan. Kana booda abboota afaan aadaa fi sona uummatichaa hin beekne gara Oromiyaatti erguun faallaa mirga uummatichaa dhaabbachuun hin danda'amu kan jedhe kutaanee lallabaa Shawaa Lixaa gama isaatiin Sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammiin kan muudamaniif abbaa Ewustaaxiyoos ariitiin gara keenya dhufuun hojii isaanii akka itti fufan barbaannaa jedhe. Koreen qindeessituu kutaa lallabaa Jimmaa gama isaatiin rakkoon muudama Phaaphaasotaan wal qabatee mudatee ture yaa'ii kanaan fala argata jedhamee uummanni keenya abdiin eeggataa tureeraa jedhe. Haa ta'u malee Sinodoosiin Itoophiyaa yaa'ii taa'een gaaffii uummataaf deebii malu kennuurra fedhii abboota muraasaatiin dantaa uummata keenya sharafeeraa jedhe. Murtoon kun waliigaltee abboota keenya sadan eebbifamoo abbaa Saawuroos, abbaa Zeenaa Maarqosii fi abbaa Ewustaaxiyoosiitiin alatti murtaa'uunsaa ammas olaantummaan garee tokko Sinodoosicha keessatti kan duraa caalaa akka dagaagee kan ibsu waan ta'eef uummata keenya dallansiisee jira. Murtoon Sinodoosichi muudama episkooposotaa ilaalchisee dabarse gaaffii uummata keenyaa kan hin deebisne waan ta'eef fudhatama hin qabu, hin simannuu jedhan. Amantoonni kutaa lallaba godina Shawaa Bahaa gama isaaniitiin murtoo muudama Phaaphasotaa ilaalchisuun gaafa 14/9/2015 darbe gonkumaa kan itti namannee fi hin fudhanne ta'uu ibsuun murtichi waliigaltee duraanii kan cabsee fi gaaffii uummataa kan deebisuuf hin dandeenyedha jedhan. Abboota Sinodoosiin Oromiyaa fi sabaaf sablammii kanaan dura muudan 25 alatti yoo abboonni dabalataa muudamuu qabu kan jedhe kutaan lallabaa Shawaa Bahaa namni waggoota 28 darbaniif kutaa lallabaa keenya irratti muudamanii jiran afaan uummatichaallee kan hin beeknee fi hojii sabni keenya barbaadus waan hojjetan waan hin qabneef abbaan haaraa afaanii fi aadaa uummatichaa beekan hatattamaan akka nuuf muudaman gaafannaa jedhe. Murtoo abboota Sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammiin darbuun alatti ajaja qaama kamiiyyuu kan hin simanne ta'uus beeksisee jira. Amantoonni kutaa lallabaa godina Qellem Wallaggaa gama isaaniitiin tokkummaa mana amantaa keenyaaf jecha waliigalteen kana dura bakka ministeerri muummee jiranitti gahame Sinodoosii Itoophiyaatiin cabee jira. Sinodoosiin Itoophiyaa gaaffii amantootaa duubatti dhiisee ergama isaa
isaa waan dagateef ergama isaa bahachuu kan danda'u Sinodoosiin Oromiyaa fi sabaaf sablammii akka nuuf mirkanaa'u gaafannaa jedhan. Kutaan lallabaa isaanii abboota Sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablammiin muudamaniifiin alatti kan duraan turanis ta'e haaraa muudaman kamiyyuu kan hin simanne ta'uu hubachiisuun abboonni Sinodoosiin Oromiyaa fi sabaaf sablammii muude hatattamaan gara bakkatti ramadamanitti akka bobba'an gaafatee jira. Oduu walqabatuun Bataskaanni Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa ka Tigraay yeroo dhiyootti Phaaphaasota 10 kan muudu ta'uu beeksifte. Muudamni kun abboota biyya keessaa fi alatti argamaniif kan raawwatamu ta'uu Maabara Salaama Kasaatee Birhaanee beeksisee jira. Murtoon yaa'ii Sinodoosii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatiin gaaffiin amantoota Oromiyaa, Tigraay fi sabaaf sablammoota biroo deebii gahaa dhabuu hordofee kan darbedha. Bataskaanni Ortodoksii Tigraay waraana kaaba Itoophiyaa hordofee hariiroo Sinodoosii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa waliin qabdu adda kutuun ishee waan yaadatamu.